بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Egaa kabajamtootaa fi hordoftoota daawwattoota keenya, insha Allah sagantaa gabaabduu irraa asirratti bishaan naannawa bishaan Haramaayaa kanarratti sagantaa bareedduu dalagnee jira. Insha Allah daa'iwwanii fi munashidoota biyyi teenya qabdu akka Harargeedhaatti isaanii wajjin jirra. Alhamdulillah, egaa arra bishaan kana Rabbiin eega zabana dheeraadhaatii booda bishaan deebise. Rabbiin akkumatti gaa guyyaa jijjiiraa, gaafa garii goggoga, gaafa garii jiidhatti jijjiira. Zabana dur lafti tun bishaan guddaadha turte, bishaan bahara guddaadha qabdi. Kanarrallee gudda. Arra alhamdulillah eega amata meeqa taa'e booda, era amata 9 immoo amata 14 taa'e, Rabbiin deebisee bishaan kana dachii guute. Rabbiin akkanumatti akkuma bishaan kana dhabamsiisee fidutti nama kanallee duniyaa tanarraa oofee, ammaas biyya tanarraa oofee biyya biraatis nu geessuu jiraata. Akkasuma nus as duniyaa tanarraa oofeeti daaraa nu godhee, biyyee nu godhee, ammaas nu kaasee daarul akhiratti dalagaa teenyarraa nu gaafachuu jiraata. Saniif namni hanga duniyaa tanarra jiru gaa insha Allah qananii jiruu duniyaa tanaan osoo hin shaakalamne duratti irraa gorfamuudhaatu barbaachisaa jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala yoggaa dubbatu muumintoonni haa galallaalanii jedha. Uumaa Rabbii keessa akkaataa Rabbiin itti uume, eessarraa bishaan kun dhufe, akkami fiduu dandeessaa tana tafakkura Rabbii kana galallaaltee kana jabeenya Rabbii kanaan waan biraarraa harka deeffatta, macsiyaarraa keessaa'uu shabaabni shamarran naannoo tana keessatti immoo bakka bishaan biyya bishaan jiranitti macsiyaadhaa heddummaata. Fakkeenyaaf dhiiraa fi dhalaan qullaa waliin bishaan keessa taphachuu ni daayina jedhanii qananii jiruu duniyaadhaati bashannana ruuxiidhaati jee namni hedduu macsiyaa dalaga jechuudha. Daangaa Rabbii tarkaanfachuudhaan nama geessa. Waan ta'eef jecha ummata naannoo magaalaa teenya Haramayaadhaatiif akkasuma ummata lafa bishaanii jira hundaafuu, ummanni Islaamaatii fi kuunilleen ni'imaa Rabbii niqima jijjiiruu caalaa ni'imaa akka tursiifannu macsiyaa eeggachuu, akkasuma akka qabeenya silaa uumamaa namni kunuunfatutti waan Rabbiin silaa gama lama namaatiin ijibbaata godhu ammoo macsiyaa Rabbiitis akkaan eeggachuu barbaachisa. Bishaan kun akka turee nama hedduutu bishaan kanarraa hojiin uumamteef, nama duraan mana taa'u ha dalagaa hin qabne jechuudha. Nama Rabbiin dalagaa hin qabne sababaa bishaan kana fiduutiin nama hedduudha maallaqa ha duraan barcaadhaan mataa warra garagalchu laal. Ka kara deemu hin qabneetu namni duratti beektaa maallaqa zaman kana baay'ee heddummaate. Baay'ee namni maallaqa waan dalagatu dhabe, warra maallaqa dalagatee baay'ee bitatu malee dadhabe. Rabbiin fideetuma bishaan isaa lafa kaa'ee doonii warra harkaan waa walitti dha'u akka Nabi Yuunus ka. Nabi Nuuhitti warra waa walitti dha'ee bishaan safiinaa Nabi Yuunus san dalagatee maallaqa fudhatu maallaqa wayyaa keessa galatanii jechuudha naman kadhatan. Kun ni'imaadha jechuudha gam tokko. Wayyaa isaanii warra baajaajirra galan. Saniifuu ni'imaa tana maasiyatti akka hin jijjiirre, akka eewwa maasiyatti akka hin jijjiirre, akka duniyaallee nama fayyada aakhirallee nama fayyada waan ta'eef jecha ummanni keenya maasiyaa akkaan eeggachuu barbaachisaa. Qalbii dargaggoodhaa, qalbii shamarranii akkam balleessin. Maaliif keessaa magaalaan Haramayaadhaa magaalaa ulamaa'iidhaati, magaalaa durirraa ulamaan keessa jiraatu, gaafa sheekan gurguddaa biyya tana jiraata. Akkasuma mallee asli majlisa gurguddaadha biyya tana jira jechuudha. Taarika lafa tanaa maasiyaadhaan akka bishaan biyya biraa goona jedhanii uummanni keenya kan balleessin. Akkuma amma jiru kanatti munkara gariillee irraa dhoorkanii insha Allah bishaan kun akka guddatee ni'imaa Rabbii du'aatni asirra dhufee akka da'awaa godhu godhuu barbaachisa jechuudha. Haala bareechanii namoota garii jira ka bishaan kana sanillee baabachin seenu insha Allah sagantaa biraa qabdi. Saniifuu gaa obboleeyyan kiyya ka Islaamaa bishaan kun haanuu turuu hin jaa, obboleeyyan hedduun na booda jira, yoo Rabbi carraa naa kanne ittiin deebi'a. Jecha hin dhaamsa kiyya asuma gabaabsaa. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.